Dhimma ajjeechaa yaalii Wayyaaleen dura ta'an Wayyaaleedha raawwachiisetti irratti, obboleessa keenya irratti, abbaa keenya irratti, ija teenya irratti gocha eda godhame irratti ka'umsisaa eessaa akka dhufe dachaadhaan abbichuun keenya ilmi amata 17tti dhiiga Oromoo obboleeyyan keenyaa cabsaa ture, nyaachaa ture, dhugaa ture. Dirree bahee dubbatee jira. Mee afaanuma isarraa waan inni jedhu kan ilaaltan ta'a. Gaafii isaa mee dhaggeeffadha. Nuti teenya bal'inaa walitti deebinaa karaa isaatiin isin dabarsa. በተለይ የውጭ ሀገር ዜጋ የሆናችሁ የሚዲያ ባለቤቶች፣ የኢትዮጵያ ፓስፖርት የሌላችሁ የሚዲያ ባለቤቶች፣ ስትፈልጉና ሰላም ሲሆን እዚህ ተጫውታችሁ እኛ ችግር ውስጥ ስንገባ ጥላችሁ የምትሄዱበት ሀገር ያላችሁ ሰዎች፣ ትዕግስት እያደረግን ያለነው አውዱን ለማስፋት ነው። በማንኛውም ሰዓት በኢትዮጵያ ሰላምና ሕልውና ላይ ከመጣ አማርኛ ብትናገሩም ኦሮምኛ ብትናገሩም እርምጃ መውሰዳችን የማይቀር መሆኑን በጥንቃቄ መገንዘብ አስፈላጊ ይሆናል። Hayyee, wakkana jaatii mee eega isa caqsitee as deebine booda inni arraan tana eegalee dubbateeti duuti immoo galgala irraa nutti eegalamte toora sa'a 6 irratti. Ija teenyaan, lubbuu teenyaan, rabbii gaditti lubbuu teenya namni if dura keenyee itti deemaa jiru ija teenyaan namtichi kun ajjeesuudhaaf gocha ajjeechaa yaalii ajjeechaa irratti raawwate akka du'etti fudhanna. Amma booda immoo du'a eegalle wal awwaachaa wal awwaallachaa oolurra mootiin kanniisaa gizee nama keessaa dhaame du'ee takka waabeen ni facaati. Akkas yaada san fidatuu barbaade. Nam tokko kumaatamaa jira. Arraa borullee. Tanumaafuu jecha afaan irraa eega baranne booda maaltu godhamuu qabaa karaa irraa murtitti deemuun keenya dirqama waan ta'eef arra booda obboleeyyan kiyya, qeeroon teenya fi qarreen teenya wal dhageenyee tokko taanee namtichi arraan tana sirna ammaa kana keessatti qeeroo adda qooduuf gandummaa fi shanyummaa eegalu dhaabuu qaba. Kana amma kara du'aa waan eegalleef du'oo tana galmaan geenyee xumuruu qabna bikka eegalerraa. Tanumaafuu arra eegalame ija nu beeysuuf ka'an hin dhaamtu ijji yoo rabbi dhaamse malee guyyaa eeggatti. Ammoo tanarraa eegalee bal'inaan gadi fageenyaan waan haasoo bal'aa goonuuf amma ammaaf asirratti nuuf gahaa. Kara qophii teenyatti guyyarraa daqiiqaa 10 10 walii dabarsuun dirqama keenya waan ta'eef du'anii eegallee fiinxaan baasna akka hanga duuti dhaabbattutti ni moonaa ni moona arraa borullee akkan kaninaa nagayaan naa tura.